Baay'een keenya web development barachuu ni barbaanna garuu eessaa akka jalqabnu hin beeknu. Kun immoo burjaajii nutti uumuu danda'a. Viidiyoo kanaan web development barachuuf eessaa kaanee haga kamitti baranna kan jedhu waliin ilaalla. Roodmaappii kana keessatti wantoota sadii murteessaa ta'anis waliin ilaalla. Isaanis web development keessatti AI yookiin artificial intelligence akkamiin fayyadamna, program language kan barachuu qabna kan jedhu akkasumas immoo turtii hagamii nutti fudhataa kan jedhus waliin ilaallaa jechuudha. Web development barachuuf yoo xiqqaate front-end barachuuf turtii 6 fudhachuu danda'a. Inni kun immoo amma yeroo ammaa kanatti AI waan jiruu fi sintaaksii baay'ee beekuun waan nu barbaachifneef xumuruun ni danda'ama jechuudha. AI itti fayyadamuun jechuudha. So understand gochuu bicha nu barbaachisa malee sintaaksii barreessuu waan nu barbaachisneef front-end xumuruun ni danda'ama jechuudha. This is my recommendation. Back-end barachuudhaaf immoo yoo xiqqaate turtii 7 nutti fudhachuu danda'a jechuudha. Inni kun xiqqoo ishee kompileeksidha jechuudha. Sirriitti barachuu nu barbaachisa akkasumas immoo PC yookiin laaptooppii irra nu barbaachisa jechuudha. So front-end qofa barachuun ni danda'ama akkasumas back-end qofa barachuun ni danda'ama. Lachuusaa iyyuu barachuun ni danda'ama jechuudha. Jalqabaa web development barachuuf dursinee eessarraa eegalla kan jedhu osoo hin dhufinii wantoota lama jechuunis web development maaliif baranna akkasumas eessatti baranna kan jedhu beekuun nu barbaachisaa jechuudha. Wanta tokko gaafa barannu barachuu qaba waan ta'eef jechuudha. Inni jalqabaa web development maaliif baranna? Osoo wanti beekuu qabdan fakkeenya kan barataa biizinesiitii garuu web development barachaa jira jechuudha. So waan na barbaachisuuf qabaa jechuudha. So maaliif baranna kan jedhu irratti qabxii lama kaasuun ni danda'ama jechuudha. Inni jalqabaa yoo xiqqaate weebsaayitii mataa keenyaa hojjechuudhaan biizinesii keenya achirratti raan gochuu dandeenya jechuudha. Kun ammoo gara interpreneer yookiin biizinesii mataa keenyaa uumuu irratti baay'ee nu gargaara jechuudha. Inni lammaffaa weebsaayit developper taanee namoota biizinesii qabaniif hojjechuu dandeenya jechuudha. Weebsaayitii tokko hojjennee namoota biizinesii qabaniif gaafa gurgurru inkaamii guddaa nu argamsiisuu danda'a waan ta'eef web development barachuun sababa isa kana lamaaniif iyyuu ni barbaachisa jedhee yaada jechuudha. Eessatti barannaa yookiin akkamitti baranna kan jedhu gaafii namoota baay'eeti. Akkamitti baranna kan jedhu irratti wantoota lama kaasuun ni danda'ama jechuudha asirratti. Inni jalqabaa fi baay'ee salphaa kan ta'e ofii keenyaan of barsiisuudha jechuudha. Inni kun kostii waan hin qabneef baay'ee filatamaadha jechuudha. Innis yuutuubii irratti viidiyoo dhaggeeffachuudhaan akkasumas pilaatfoormii bilisa ta'an kanneen akka W3 School liinkii isaa yuutuubii kana viidiyoo kana jala isiniif kaa'u kana fayyadamuudhaan weebsaayitii barachuun yookiin weebii akkamitti divilooppii akka goonu barachuun ni danda'ama jechuudha. Baay'ee filatamaadha jechuudha. Baasii kan nuun gaafannee jechuudha. Inni lammaffaan kanfaltii kaffaluudhaan karaa onlaayinii barachuun ni danda'ama jechuudha. Fakkeenyaaf pilaatfoormiiwwan garaagaraa achirratti web development yookiin full stack development kan barsiisan weebsaayitiiwwan baay'een jiru. Isaan keessaa baay'ee beekaman fakkeenyaaf Ivangaadii akkasumas immoo webii skiil irratti barachuun ni danda'ama jechuudha. So asirratti gaafa appilaayi gootan tariitii warri afaan Oromoffaa qofa dandeessan tarii sirrattisuu danda'a. Jarri immoo afaan Amaariffaatiin barsiisuu ta'a waan ta'eef itti dhiyeenyan irree hin beeku garuu isa laaluu qabdu jechuudha. Dursitanii adda baasuu qabdu jechuudha. So kaffaltiidhaan asirratti kan barsiisamu. Inni filatamaan garuu ofii keenyaan of barsiisuun ni danda'ama jechuudha. Sarfitaa taanee ofii keenyaan of barsiisuun ni danda'ama jechuudha. Inni biraa wanta nu barbaachisu keessaa laaptooppii osoo qabaannee baay'ee gaariidha jechuudha. Laaptooppii osoo qabaannee dirqama miti garuu asirratti wanti hubachuu qabnu firoontindii irratti PC'n dirqama miti jechuudha yookiin laaptooppiin dirqama miti jechuudha firoontindii barachuu keessatti jechuudha. Haa ta'uti garuu immoo baakindii irratti mastiidha jechuudha. Sababni isaa daataabeeziitu jira. GitHub kan jedhu version controlii wanti jedhamu baay'ee jira waan ta'eef isaan kun immoo PC irratti kan raan ta'an waan ta'eef nu rakkisuu danda'a jechuudha. Ismaartifoonii fayyadamnee baakindii barachuun nu rakkisuu danda'a jechuudha. Garuu firoontindii bilbila keenya harka keenyaa qabnuun barachuu dandeenya. Akkasumas immoo yoo xiqqaate wantoota isaa understand gochuudhaaf ismaartifoonii fayyadamnee baakindirree barachuu dandeenya jechuudha. Konseptii isaa qofa barachuudhaaf garuu piroojeektiiwwan garaagaraa hojjechuu irratti nu rakkisa malee barachuu ni danda'ama jechuudha. Web development barachuuf eessarraa jalqabna kan jedhutti haa dhufnu. Jalqaba irratti intarneetii jechuun maali? Weebsaayitiin akkamitti hojjeta kan jedhurraa haa eegallu barnoota keenya. So intarneetii define gochuun duraa weebsaayitiin akkamitti hojjeta kan jedhu haa ilaallu jechuudha. Weebsaayitii kan jedhu kun fakkeenyaaf kan akka miidiyaawwan gurguddaa
nuti beeknu ta'uu danda'a jechuudha. Fakkeenyaaf feesbuukii, yuutuubii, tiiktaakii fudhachuu ni dandeenya. Isaan kun hundumtuu maanni weebsaayitiidha jechuudha. Weeb aappiidha jechuudha malee weebsaayitiidha jechuudha. Garuu ammoo weebsaayitii xiqqaan jiru jechuudha. Hojjechuun nuuf danda'aman kanneen akka Ivaangaadii kan jalqabaa edukeeshinaal pilaatfoormii fuulstaakii isin barsiisu jedhee isinitti hime akkasumas weebiskiil.com jettanii gaafa galtan weebsaayitiiwwan xixiqqaa akka kanaa nuti immoo hojjechuu ni dandeenya jechuudha. Isaan kana qofa osoo hin taane egaa weebsaayitiiwwan xixiqqaan lakkoofsan baay'eedha jechuudha. Guyyaa guyyaadhaan kan itti fayyadamaa oollu jechuudha. So intarneetiin maalummaa intarneetii diffaayin gochuudhaa fi jalqaba irratti weebsaayitii kana ibsu. Weebsaayitiin akkamitti hojjeta weebsaayitiin kan jedhu. So wantoota sadii beekuun nu barbaachisaa jechuudha. Weebsaayitiin akkamitti hojjeta kan jedhuuf. Inni jalqabaa yuuzar intarfeesii, lammaffaa intarneetii, sadaffaa sarvarii jechuudha. Isaan kun sadan akkamitti walitti dhufanii intarneetiin immoo weebsaayitiin immoo akkamitti akka hojjetu nuuf himu jechuudha. Isaan kana diffaayin erga goonee booda weebsaayitiin akkamitti hojjeta kan jedhu beekuun nu hin rakkisu jechuudha. Wanti ati amma gochaa jirtu kun fakkeenyaaf yuutuubii kana irratti barreessitee sarchi gochuudhaan akkasumas viidiyoo ilaalaa jiraachuun kun yuuzar intarfeesiidha jechuudha. Maaliif iddoon ati itti barreessaa jirtu, kan ati ilaalaa jirtu, sabiskiraayib bataniin ati amma ilaalaa jirtu kuni fakkeenyaaf amma sabiskiraayib batanii sanatti bu'aa asumaan yuutuubii kana sabiskiraayib godhaadha. Sabiskiraayib batanii laayikiin hin jira, sheeriin jira, iddoo itti barreessitu hin jira. Inni kun maalinni yuuzar intarfeesiidha jechuudha. Yuuzar intarfeesiin kun kan inni hojjetamu maanni firoontiind divilooppariitu hojjeta jechuudha yookiin firoontiindiidha jechuudha. Weebsaayitii kana iddoo lamatti qooduun ni danda'ama jechuudha. Fuul istaak diviloopimentii namni tokko weebsaayitii kan baratu yookiin fuul istaak diviloopimentii ta'uu barata yookiin immoo firoontiind divilooparii ta'uu barata yookiin immoo baakiind divilooppar ta'uudhaaf barata jechuudha. Isa kana gara gajjallaatti ni ilaallaa jechuudha. Inni lammaffaan yuutuubii kana irratti barreessitee inni kun inni jalqaba isiniif kaase maanni yuuzar intarfeesiidha jechuudha. Inni lammaffaan yuutuubii kana irratti fakkeenyaaf barreessitee sarchi gaafa ati gootu deebiin siif dhufu. Fakkeenyaaf amma weeb divilooppimenti roodmaap jettee sarchi gootee kana booda maaltu siif dhufe viidiyoo kanatu siif dhufe jechuudha. Viidiyoon kun immoo akkamitti siif dhufe ati gaafa barreessitu sarvarrii waan ati barreessite san sirraa fudhatee waan ati gaafatte sana siif deebisee jechuudha. Inni kun maal jedhama? Sarvariidha jechuudha. Hojii kana immoo warreen hojjetan yookiin hojii kana immoo maal jedhama? Baakiindii kan jedhamu isa kanaa jechuudha. Yookiin durduubee weebsaayitii kan jedhamu isa kanaa jechuudha. Okay. Karaa ati sarvarii kana sana argachuu dandeechu immoo maanni gidduu kana kan jiru intarneetii fayyadamteetii jechuudha. Intarneetii gaafa fayyadamtu intarneetii malee yuutuubii galtee wantoota sarchi gochuu hin dandeessu waan ta'eef jechuudha. Intarneetiin gidduu kana jira jechuudha. So karaa salphaa ta'een fakkeenyaaf immoo weebsaayitiin akkamitti hojjeta kan jedhu karaa salphaa ta'e tokkoon isinitti himuudhaaf fakkeenyaaf ani weebsaayitii ta'e tokko wayii buuldi godhee yookiin weebsaayitii tokko ijaaree namoonni baay'een weebsaayiticha akka fayyadamaniif yoon barbaade namoonni fakkeenyaaf sarvarii kireeffachuun dirqama miti. Weebsaayitii tokko ijaaruudhaaf lookaal hoost irratti ofii kiyyaa ilaaluu nan danda'a. Garuu namoota baay'ee bira akka ga'uuf weebsaayitii kootitti namoonni baay'een haa fayyadaman jedhee gaafan yaadu weebsaayiticha sana namoonni baay'een akka fayyadamaniif yoon barbaade maalan godhaa sarvarii irran kaa'aa jechuudha yookiin weebsaayiticha sana sarvarii irrattan aplood godhaa jechuudha. Kana gochuuf immoo maaltu na barbaachisa? Sarvarii irratti calli jedhee sarvarii irratti aplood yookiin poosti gochuu hin danda'u jechuudha. Jalqaba irratti maal gochuun qabaa? Warreen sarvarii kireessan irraa sarvara nan kireeffadhaa jechuudha. Isaanis fakkeenyaaf Itoophiyaa keessatti kanneen akka Jigaaraa Hoost kan jedhamu baay'ee beekamaadha. Akkasumas Itiyoo Telekoom irree inkireessaa akkasumas Goojjoo kan jedhamu sarvarii inkireessuu jechuudha. I think maallaqa isaarree itti dhiyeenyaan beekuu baadhu qarshii 2,000 waggaadhaan kan kaffalamu jechuudha. Kan kireeffatamu qarshii 2,000 irraa kaasnee waggaadhaan kireeffachuun weebsaayiticha achirratti aplood gochuun ni danda'ama jechuudha. Kana booda karaa doominneemii weebsaayitiidhaaf kennameen namni barbaade weebsaayitichatti fayyadamuu danda'a jechuudha karaa doominneemii. Doominneemiin jechuun maqaa addaa weebsaayitii keenyaa kan weebsaayitii biroorraa adda baasu jechuudha. Fakkeenyaaf maqaa weebsaayitii kootii Ikoonomiyaa yoo ta'e doominneemiin koo maal ta'uu danda'a? Fakkeenyaaf ikoonomiyaa.com ta'uu danda'a yookiin ikoonomiyaa.et ta'uu danda'a yookiin ikoonomiyaa.com.et ta'uu danda'a yookiin ikoonomiyaa.org ta'uu danda'a jechuudha. Al tokko nuti doominneemii qabannaan namni biraa doominneemii keenya kana qabachuu hin danda'u jechuudha. Doominneemiin kun
kun yuunikiidha jechuudha. Nuti takkitti qabannaan nuuf qofa fayyadaa jechuudha. Namni biraa bitee kan keenya fakkaatu kanaan fayyadamuu hin danda'u jechuudha. So eessarraa eegallee barannaa kan jedhutti haa dhufu. Full stack development iddoo lamatti qoonnee ilaaluu ni dandeenya. Akkuma jalqaba isiniin jedhee front-end fi back-endidha jechuudha. Gargar barachuu ni dandeenya. Fakkeenyaaf front-end qofa barannee yoo xumurre front-end developer ta'uu dandeenya. Akkasumas back-end qofa barachuu dandeenya. Back-end barannee yoo xumurre back-end developer ta'uu dandeenya. Yookiin immoo lachuu isaa al tokkotti barachuu dandeenya jechuudha. Innis immoo full stack developer ta'uu dandeenya jechuudha. Front-end development gaafa barannu weebsaayitiiwwan salphaa ta'an kanneen akka landing page hojjechuu dandeenya jechuudha. Weebsaayitiiwwan kun back-end kan hin qabne jechuudha. Front-end qofaan kan hojjetan jechuudha. Back-end immoo hojii durdubee weebsaayitiiti. Innis front-end waliin hojjetamaa jechuudha. Innis weebsaayitiiwwan akka e-commerce, educational website fi kanneen biroo baay'ee hojjechuun nu dandeessisaa jechuudha. Back-end barachuun keenya jechuudha. Ani garuu kanan rekoomandi godhu lachuu isaa barachuu wayyaa jechuudha. Yeroo kanatti maaliif namni front-end nama hojjechiisu hin jiru jechuudha. AI'n front-end hojjechuu danda'a waan ta'eef lachuu gaafa barannu garuu full stack developer taanaa jechuudha. Back-end irratti daatabeesii sirriitti barachuu qabna jechuudha. Achirratti maaliif full stack developer gaafa tana weebsaayitii full functional ta'e hojjennee gurguruu dandeenya waan ta'eef jechuudha. So AI'n yookiin artificial intelligence hojii keenya waan nuuf salphisuuf front-end dursinee yoo baranne gaariidha jechuudha. Back-end osoo hin darbin front-end highlightii isaa beekuun nu barbaachisaa jechuudha. Front-end barachuuf kan irraa eegallu HTML yookiin hypertext markup language kan jennu irraa kaanee barannaa jechuudha. HTML programming language jechuun hin dandeenyu garuu fuuldureen weebsaayitii hojjechuuf nu gargaara jechuudha. Fakkeenyaaf headingii, paragraafii, imeejii, liinkii, foormii fi kan kana fakkaatan hojjechuuf nu gargaara jechuudha. Mee fakkeenya kana waliin haa ilaallu jechuudha. Front-end akkamiin hojjennaa hin jedhu yookiin front-end keessatti HTML'n maaliif barbaachisa kan jedhu waliin haa ilaallu jechuudha. Fakkeenyaaf headingii, paragraafii, imeejii, liink, foormii fi isa kana hojjechuudhaaf nu gargaara jechuudha. So HTML'n akkamitti barreeffama kan jedhutti dhufneera haa ilaallu kaa fakkeenya kanaan haa ilaallu. Koodiin amma asirratti agartan kunii barumsaaf akka ta'uuf AI'dhaan kan hojjedhe jechuudha. So AI'n waan baay'ee nu gargaara kanan jedheef kanaaf jechuudha. AI'tu barreesse tokko illee hanan ani barreesse ofii kootiin barreesse hin qabu. Koodii kana hunda isaatu AI'tu barreesse jechuudha. So HTML'n maal akka ta'e waliin ilaaluudhaafidha jechuudha. Iddoo kana kan dhufne HTML'n kaa haala kanaan koodii kana kan barreessinu jechuudha. Yeroo ammaa kana kaa AI'n barreessuu danda'a waan ta'eef koodiiwwan akka kanaa sammuu keessatti shamaddaduun nu hin barbaachisu jechuudha. HTML'n kaa gaafa barreeffamu HTML'dhaan jalqabee xumurri isaatis HTML'dhaan kan inni dhumatu. Isa kana kaa yommuu barattan baay'ee isaa understand gochaa deemtu jechuudha. Ammaaf garuu ani HTML'n maaliif nu barbaachisa kan jedhu asirratti ilaaluufi jechuudha. HTML'n kaa structure gochuuf peejii keenya sana hojjechuudhaaf nu barbaachisa jechuudha. Fakkeenyaaf headingii barreessuudhaaf heading jechuun mata duree barreessuudhaaf, paragraafii barreessuudhaaf, liinkiiwwan garaagaraa barreessuudhaaf, imeejiiwwan garaagaraa barreessuudhaaf akkasumas immoo foormii iddootti foormii guunnu iddoo garaagaraa barreessuudhaaf HTML'n nu barbaachisa jechuudha. So weebsaayitii kana kaa rangoonee maal akka inni fakkaatu ilaaluun ni danda'ama jechuudha. Mallattoo ishii kana asirratti mul'attu kana xuquudhanii bilbila kootti fayyadamaa jira dhiifama. Mallattoo asirratti mul'atu kana xuquudhanii rangoonee weebsaayitichi kun HTML maal fakkaata kan jedhu ilaaluun ni danda'ama jechuudha. Mallattoo ishii kana tuqne. So akka kana fakkaata jechuudha weebsaayitiin keenya. So weebsaayitiin keenya maqaa koo baddaarra jira available for hin bareedu jechuudha. Akkanatti gaafa laallu HTML'n structure godheera weebsaayitii keenya heading hin jira kan iddoo kana business student hin jedhu. Akkasumas liinkiin hin jira jechuudha kan iddoo telegiraamii kana get in touch kan jedhu gara social mediaatti kan geessu liinkiiwwan garaagaraa hin jira, paragraafonni hin jiru, wantoota garaagaraa jira jechuudha. So maal nuuf godhee amma HTML'n keenya structure nu godhe jechuudha. Foormiin hin jira kan jala kanatti gaafa gadi buunu iddootti maqaa keenya barreeffannu foormii iddootti guunnu hin jira. Kanaafuu maal godhee HTML'n kun egaa peejii keenya structure godhu yookiin caasessuu keessatti
HTML kanaan barreessina jechuudha. So amma kaa HTML isa kana erga jenne steppiin itti aanu HTML erga xumurree maal barachuu qabna? CSS yookiin Cascading Style Sheet barachuu qabna jechuudha. Cascading Style Sheet immoo maal nuuf godhaa? Weebsaayitiin kuni akka bareedu nuuf godhaa jechuudha. Kalarii garaagaraan akka jiraatu godhaa, animeet akka ta'u godhaa, akkasumas iddoo sirriitti peejiin paragraafiin, liinkiin, footoon iddoo qabatee akka bareedee weebsaayitii dhugaa akka nutti fakkaatu kan nuuf godhu maanni CSS yookiin Cascading Style Sheet dha jechuudha. Kalarii foontii isaa laayotiiwwan garaagaraa itti dabaluudhaan weebsaayitii keenya nuuf bareessaa jechuudha. So asirratti HTML faayilii gaafa barreessinu iddoo kanatti akka mul'atu fan.html kanan jedhe kuni xumurri isaa fanan jedhu kana anatu ofii kootiif itti fayyadame yoo barbaadan wanta barbaadan jechuu dandeessu iddoo sanatti jechuudha. Garuu tuqaadhaan booda kan jiru HTML barreessina taanan maal ta'uu qaba? .html ta'uu qaba jechuudha. Fakkeenyaaf fan.html jedhee jechuudhaan. Akkasumas immoo isin iddoo fan jedhu waan biraa indeeks irree yeroo baay'ee amma fakkeenya irratti indeeks jedhama jechuudha. Indeeks.html jechuu dandeessu, maqaa keessan irree barreessuu dandeessu. Garuu xumura irratti HTML faayilii gaafa barreessinu xumura irratti maal ta'uu qaba? HTML kan jedhu .html kan jedhuun xumuramuu qaba jechuudha. So HTML kan erga jenne koodiin kun maanni HTML dha kan erga jenne CSS yookiin Cascading Style Sheet weebsaayitii kana akkamitti bareessaa kan jedhutti deemnaa jechuudha. So Cascading Style Sheet dhaaf akka nuuf ta'uuf jedhee iddoo kana kaayeraa jechuudha. Fan CSS jedha iddoon kun isinitti mul'ata ta'ee so achirratti anatu fidee asirratti barreessee jechuudha. Fan.css jedhama jechuudha. Akkasuma akkuma HTML barreessine CSS yookiin Cascading Style Sheet barreessuudhaaf xumura irratti .css ta'uu qaba jechuudha. Iddoo fan jedhe iddoo maqaa biraa fayyadamuu dandeessu. So inni kuni akkamiin HTML sanitti yookiin peejii jalqaba structure goone sanitti dabalamuudhaan kalarii foontii iddoo garaagaraa jijjiiruudhaan weebsaayitii keenya akka nuuf bareessu waliin ilaallaa jechuudha. Okay. Jalqaba irratti maal goonaa? Maqaan isa kanaa fan.css kan jedhu kanaa akka jenne yaadachuu qabna jechuudha. Iddoo kanatti gaafa CSS barreessinu koodii isaa kana fakkaata jechuudha. Fakkeenyaaf amma HTML asirraa kaanee gaafa laallu body jedha. Body font family inter apply system blank mark system font isaa sirreechinaa background kalarii akkas ta'uu qaba jennaa. Line height isaa minaamin line height yookiin dheerinni isaa akkas ta'uu qaba jennee barreessinaa jechuudha. Akkaataa babbareeduuf jechuudha. Top position isaaf maal akka ta'u waan hundumaa isa kana AI hojjetee jechuudha. Loogoo isaas kalarii saayizii meeqa qabaachuu akka danda'u, naannoo kam taa'uu akka danda'u weebsaayitiin kun animeeshinii akkamii gochuu akka danda'u so CSS yookiin Cascading Style Sheet kun haala kanaan barreeffama koodiin saayii. Positionii jijjiiruudhaaf kalarii itti dabaluudhaaf weebsaayitiin keenya akka bareedu nu gochuu danda'a jechuudha. So kaamee dhaqnee HTML keenya bira dhaqnee fan.css an jedhu kana yookiin akkaataa itti weebsaayitii keenya bareessuu nuuf danda'u laallaa jechuudha. Fan.css kan jedhu kana dhaqnee HTML keenyatti daballaa. Iddoo itti daballu immoo isinittiin himaa jechuudha. Iddoo jalqaba deemnee iddoo HTML keenyatti deemnaa jechuudha. Iddoo kanatti deemnaa kun HTML keenya jechuudha. Iddoo kanatti dhaqee jalqaba irratti headii gidduutti sarara ishii kanaa jechuudha. Kunoo asirratti link reel jedhee kan barreeffamu kana jechuudha. Style sheet href jedhee kan jiru kana jechuudha. Beekatiifin qubee tokko biraa hambisee jechuudha. Yoo qubee biraa hambisee fakkeenyaaf iddoo kanatti maqaa keenya achii qabannee dhufne sanaa barreessinu fan jedhee barreesseera jechuudha. Fan.css iddoo biraatti barreesse sana fidee asirratti wal quunnamsiisee jechuudha. By the way, iddoo nama bilbila kootarratti hojjechaa jiru kuni web coding aappii jedhamudha jechuudha. Buufattanii irratti barreessuu dandeessu. PC yookiin immoo laaptooppii yoo qabaattan immoo Visual Studio Coding kan jedhamu sooftiweeriin hin jira isa buustanii achirratti kan barreessitan isa kanarratti miti jechuudha. Visual Studio Coding immoo bu'uudhaaf bilbila irratti hin danda'u waan ta'eef PC yookiin laaptooppii irratti bu'uu barbaachisaa jechuudha. Laaptooppiin iyyuu raamisaa I think raamii 16 yoo qabaate storage isaa SSD yoo ta'e irratti raan ta'uu danda'a jechuudha. So fan CSS
HTML page keenyatti daballeera amma websaayitiin keenya akkamitti bareeda kan jedhu waliin haa ilaallu jechuudha. Kan jalqabaa laaltanii jedhee namanaa jalqabaa isa kana fakkaata. Inni lammaffaa kun erga CSS itti daballee irraan goonee haa ilaallu maal akka inni fakkaatu jechuudha. Waaw! Akka kanaan argitanii kalarii itti dabaleera abtaamu kan jedhu posiishinii isaa sirreesseera. Waan hundumti isaa namatti tola. Sooshaal miidiyaa iddoo qabsiiseera akka kanatti. Gaafa tuqxan rispoonsii uumaa gaafa tuqxan rispoonsii uumaa haala kanaan bareessee qoqqoodee websaayitii keenya nuuf bareecheera jechuudha. Websaayitii kana akka AI'tu hojjete jechuudha. Waan tokkollee sintaaksii shamaddadee waan an hojjedhe tokko hin qabu jechuudha. AI'tu hojjete jechuudha. Foormii qabaa iddoo maqaa keetti galchinu haala gaariidhaan bareessee kalarii gaggaariidhaan bareessee nuuf kaa'eera jechuudha. ML fi CSS yookiin Cascading Style Sheet erga laallee inni steppiin inni sadaffaan immoo maanni JavaScript jedhama jechuudha. So programming language asirraa eegalaa jechuudha. JavaScript immoo maalluu godhaa? Websaayitiin kun amma inni ijaarre malee wanta tokkorree gochuu hin danda'u jechuudha. Asirratti ilaaluu dandeenya kan biraa wajjin dubbachuu hin dandeenyu jechuudha. So JavaScript maal godhaa? Interactive akka ta'u websaayitiin keenya interactive akka ta'u nu godha jechuudha. Nu wajjin akka dubbatu fakkeenyaaf waan tokko gaafa itti barreessinu deebii nu fuudhee gara keenyatti akka fidu. Fakkeenyaaf inni kun baakindii fa'aa wajjin wal qabata jechuudha. JavaScript gaafa barannu by the way JavaScript qofa ta'uu dhiisuu danda'a. Programming language biraa barachuu hin dandeenya. Fakkeenyaaf Python barachuu dandeenya. Garuu JavaScript gaafa barannu baakindii irratti web development area web development irra jirra barbaanna yoo ta'e JavaScript barachuun baay'ee barbaachisaadha jechuudha. JavaScript erga barannee booda baakindirri JavaScript fayyadamuu dandeenya jechuudha. Next.js isa kana fayyadamuu dandeenya jechuudha. So JavaScript maal godhaa? Websaayitii wajjin akka nuti dudubbannu gaafa nuti waan tokko barreessine ergaa nuti barreessine sana nurraa fuudheet gara sarvariitti erguu sarvariirraa akka nu deebisuuf interactive akka ta'u nu gargaaraa jechuudha JavaScriptini. So amma immoo websaayitii kanatti JavaScript daballee fakkeenyaaf foormii kana maqaa koo guutee yoon guute ergaa kana narraa fudhatu jechuudha. Fakkeenyaaf haa ilaallu. Fakkeenyaaf iddoo maqaa na gaafattutti abtaamu jedhee iimeelii kiyya abtaamu iimeelii kiyya zum callisee galchee @gmail.com jedhee ergaa ani qabu sana jedhee waanuma callisee waanuma tokko barreessee seendi gaafan jedhu ergaa kanarraa fudhatu jechuudha. Haa ilaallu fakkeenyaaf argitanii gara olitti ol labaasee jechuudha. Ergicha immoo gaafan gadi bu'ee ilaalu maanni ergicha narraa fudhannee jechuudha. Kanaafuu ergicha kana ana wajjin interact akka godhu ana wajjin akka dubbatu gaafan barbaade JavaScript dabaluu qaba jechuudha. So dhaqnee JavaScript peejii kanatti dabaluu qabna jechuudha. So JavaScript irratti AI'dhaan barreessisee fidee asirra kaa'een ture jechuudha. Isa kanas waliin haa ilaallu. So JavaScript bira deemee haa ilaallu jechuudha. JavaScript bira deemee itti daballee haa ilaallu jechuudha. Maal akka fakkaachuu danda'u. So JavaScript barreesseen ture kiyoo iddoo kanatti fun.js akka jalqaba irratti HTML gaafa faayila isaa gaafa barreessinu xumurri isaa .html dhaan xumuramuu qaba isiniin jedheera. Akkasumas immoo CSS yookiin Cascading Style Sheet kan yoo barreessinu xumurri isaa CSS dhaan xumuramuu qaba isiniin jedheera. JavaScript gaafa barreessinu immoo faayilli isaa xumurri isaa maal ta'uu qaba? .gs qubee lama jechuudha. .gs qubee xixiqqaa .gs dhaan xumuramuu qaba jechuudha. Fan kanan jedhe maqaa biraa fayyadamuu dandeessu jechuudha. So koodi isaa akka kana fakkaataa jechuudha. Get element by ID jechuudhaan interactive nu godha jechuudha websaayitii keenya. Koodi isaa yoo ilaaltan baay'ee muraasa garuu websaayitiin keenya interactive akka ta'u nu gargaara jechuudha. So programming language dha jechuudha. Yeroo dheeraa kan nuti dabarsinu AI yoo inni fayyadamna ta'e JavaScript baay'ee sintaksii qabachuun nu barbaachisu garuu AI hin fayyadamne yoo ta'e immoo JavaScript barachuun yeroo dheeraa kan nuti fudhatu keessaa websaayitii keessaa tokko isaa jechuudha. Maaliif complex problemii garaagaraatti furuu dandeenya jechuudha. Problemii solve gochuu dandeenya jechuudha. Fakkeenyaaf weather application ittiin hojjechuu dandeenya. Wantoota garaagaraa ittiin hojjechuu dandeenya waan ta'eef JS barachuu yeroo dheeraa nutti fudhata garuu immoo AI'dhaan fayyadamna yoo ta'e maaltu nurraa eegamaa nuyi promptii qofa akka ta'utti yookiin sirna akka gaarii ta'etti promptii qofa barreessine AI'dhaa kennuuf nu barbaachisa malee sintaaksii baay'ee shamaddada ooluun nu barbaachisu jechuudha.
So fan.js kana dhaqnee HTML page keenyatti dabarree akkamitti akka nu wajjin interact godhu waliin haa ilaallu jechuudha. Fan.js jedhee maqaa biraarree fayyadamuu dandeessu isinii. So HTML page keenya bira deemnaa fan.html kan jedhu kana jechuudha. Gadi buunee gara jalaa body keessatti jechuudha. Body keessatti jechuudha iddoo kanatti jechuudha. Eeriyaa kanatti maal goonaa? Dura barreeffamee jira qubee tokkoon biraa hambisee jechuudha. Achirratti qubee kana script source fan.js script gaafan jedhu maal godhaa? JavaScript sana fayyadamaa jechuudha. Walitti integrate yookiin walitti qunnamaa jechuudha. So iddoo kana qubeen biraa balleesse kana deebisee fan jedhee itti guutaa jechuudha qubee kana. Qubee kana erga itti guutee booda amma deebisee maalan godhaa? Iddoo kana run godhaa jechuudha. Amma run godheeraa akkamitti hagaa foormii ammaa kanaa akka nurraa fuudhu waliin ilaalla akkamitti nu wajjin interact akka godhu jechuudha. Fakkeenyaaf maqaa koo galcheera. Gmail koo @gmail callisee mangalchaa jira. Ofii koo fayyadamuu miti kuni. Messages waanuma garaagaraa ta'e tokko barreesseera. Iddoo kanatti maal jedhaa? Send message jedha jechuudha. Send message gaafan jedhu akka ergamaa sanatti callisee hin dhiisu jechuudha. Narraa fudhataa jechuudha jalatti. Akka kanaatti kennu thank you Habtaamu. Your message has been sent. I'll get back to you soon jedha jechuudha. So maal godheera? Gara baakindititti ergeera jechuudha. Narraa fudheetu. Kanammoo kilaayintii yookiin nama weebsaayitii kana ijaaree bira ergaan keenya gahuu danda'a jechuudha. So JS'n haala kanaan hojjetaa jechuudha. So ergaa sadanuu HTML, CSS, JavaScript finnee steppiin itti aanu frameworkiiwwan garaagaraa barachuudha jechuudha. Fakkeenyaaf JavaScript irratti erga xumurre booda adiyaasa konseptii isaa erga nu galee hojii keenya salphisuudhaa fi frameworkii fakkeenyaaf React wantoota garaagaraa React barachuu dandeenya akkasumas advanced akka ta'utti barachuu dandeenya jechuudha. Garuu ani recommend kanan godhu yeroo ammaa kanatti AI'n jira waan ta'eef AI itti gargaaramuun baay'ee barbaachisaadha jechuudha. AI itti gargaaramuun baay'ee barbaachisaadha jechuudha. So xumura irratti akkamittiin weebsaayitii kana develop gochuu dandeenya frontendii kana kan jedhu mee jalqaba irratti gargar qonnee as keessatti amma HTML kophaatti, CSS kophaatti, JavaScript kophaatti barreessineera. Haa ta'u malee bakka tokkotti HTML faayilii single faayiliidhaan isa kana qopheessuun yookiin buildi gochuun danda'ama jechuudha. Viidiyoo kana isa xumura kanarratti akkamitti AI'n koodii kana nu barreessa kan jedhu waliin ilaallaa jechuudha. Isinis immoo YouTube kana aga kana dhaggeeffattanii subscribe gochuu dhiisinaa jechuudha. Subscribe godhaa, share godhaa, subscribe namoota baay'ee bira akka ga'uuf viidiyoon kun na gargaara isiniin jedha. AI'n akkamitti weebsaayitii nuuf hojjeta kan jedhu waliin ilaallee viidiyoo kana xumurraa. Komentii jalatti immoo wanta gaafii isinitti ta'u hundumaa barreessadha. Amman danda'u isiniif deebisa. Anis barachaan jira, isinis ana waliin barachuu ni dandeessu isiniin jedha. Haa ilaallu. Bilbila koo qabadhee jira. Frontend irraa kana nani jiru. Backend yoo ta'e gara PC'tti yookiin laaptooppii bitachuutti deemuun dirqama waan ta'eef jechuudha. Daatabeezii, version controliiwwan garaagaraa bilbila irratti irraan waan hin taaneef baay'ee rakkisaadha jechuudha. So weebsaayitii barbaannee fayyadamnee akkamiin HTML faayilii qofa, single faayilii qofaan weebsaayitii nuuf ijaara kan jedhu haa ilaallu jechuudha. Fakkeenyaaf ChatGPT yaa fayyadamnu yookiin immoo ChatGPT yaa fayyadamnu. ChatGPT. ChatGPT baneeraa new chat jedheen galaa, new chat jedheen galaa. Amma maal gochuun qabaa? Prompting kennaaf jechuudha. Prompting ani barreessu weebsaayiticha sana akkas godhiitii haalaan ani barbaadu kanan naaf hojjedhu jedheetan promptii kennaafi jechuudha. Jalqaba irratti yoon barbaade AI dhuma sana ofuma isaatiin promptii akka naaf barreessu taasisuu nan danda'a jechuudha. Promptii naaf barreessi gaafan jedhuun ofiisaa promptii naaf barreessuu danda'a. Promptii sana deebisee immoo ofii kootii AI'tti ergee weebsaayiticha akka sanaan naaf ijaaruu danda'a jechuudha. Jalqaba irratti promptii barreessisna AI kanaa jechuudha. Write prompt for AI, for AI to build interactive site. Websites for fakkeenyaaf portfolio keenya hojjechuu barbaanne for portfolio our service is front-end
development. So prompt kana akkanaaf barreessuuf godhe jechuudha. Write prompt for AI to build interactive website for portfolio. Our service is prompt in development jedheenira. Akkasumas immoo in HTML file jedhanii jechuudha. In HTML, CSS and JavaScript and in one HTML file jedhanii jechuudha. So gaafan AI itti ergu promptii kana naaf sirreessee naaf barreessaa isuma kana deebisee AI itti gaafan ergu immoo websaayitii naaf hojjetaa jechuudha. So haala kanaan promptii nuuf barreesseera jechuudha. AI'n waaw promptii haala kanaan nuuf barreesseera jechuudha. Isa kana copy goonee geessine AI irratti sorry isa kana copy gochuun na barbaachisaa jechuudha. Copy godhee AI irratti paste gaafan godhu websaayitii ofiisaatii AI ni ijaaraa jechuudha. Wanta sirreessuu qabnu qofa understand waan gooneef HTML waan baranneef CSS waan baranneef JavaScript waan baranneef wanta sirreessuu qabnu immoo ofii keenyaa sirreessaa iddoo qabsiisaa deemna jechuudha. AI'n ofiisaatiin fuulii hojjechuu waan hin dandeenyeef jechuudha. So isa kana hundumaa isaa copy godha. Kutaa na barbaachisu keessaa qoodee hundumaa isaa copy godhadha jechuudha. Okay, aga iddoo kanaatti jechuudha. Copy godheera. Isa kana copy godhee deebisee asuma irratti gochuu hin danda'a jechuudha. New chat jedheeni paste godhaa jechuudha. Paste godhee gaafa itti ergu koodii ofiisaatiin barreessaa jechuudha. So koodii ofiisaatii promptii waan barreesseef koodii naa gochaa hin jiru. DeepSeek itti fayyadamuu hin danda'a jechuudha. AI kan barbaanne itti fayyadamuu dandeenya. Isaan kana caalayyuu kanneen viidiyoo biraatiin yoo barbaaddan koomentii jalatti barreessaa. DeepSeek itti fayyadama. Isaan kun baay'ee dadhaboodha yeroo ammaa kanatti koodiin AI'n baay'ee expert ta'an dhufaa jiru waan ta'eef jechuudha. So asirrattiin promptii ammaa kana paste godhaa jechuudha. Promptiin koo jalqabaa ka'umsi isaa sirrii ta'uusaa nan ilaala. Build a premium, modern, fully responsive front-end developer portfolio website using only HTML, CSS and JavaScript in a single index.html file jedha jechuudha. So ittiin ergaa yeroo gabaabaa keessatti websaayitii baay'ee bareedatee hojjetee naaf kennaa jechuudha. Okay, akka amma mul'atu kanaan doc.ml jedhee ka'umsa isaa barreessaa jira jechuudha. So sintaaksii hedduu ofii keenyaan barreessuun nu barbaachisu jechuudha. Maaliif AI'n akka kanatti ofiisaatiin koodii barreessuu danda'a waan ta'eef jechuudha. Yeroo baay'eetti dadhabaa koodii sintaaksii shamaddadaa taagiiwwan adda addaa shamaddadaa ooluun baay'ee dadhabsiisaadha waan ta'eef nu barbaachisu jechuudha. Websaayitiin kun xumura irratti maal akka fakkaatu walumaan ilaalla jechuudha. Hojjechaa jira. Daataan koo saffisa waan hin qabneef suuta jechaa hojjechaa jira. Okay, naannoo kanatti CSS isaa hojjechaa jira akka natti fakkaatutti jechuudha. Link copyright naannoo kanatti jechuudha. Naannoo kanatti CSS hojjechaa jira jechuun cascading style sheet isaa hojjechaa jira. Websaayitiin keenya akka bareedu gochaa jira jechuudha. Gadi bu'ee immoo naannoo kanatti immoo HTML barreessaa jira jechuudha. HTML barreessaa jira. Naannoo kanatti immoo yoo argitan ta'eeti JS yookiin cascading JavaScriptidhaan
interactive akka ta'u websaayitii keenya nuuf hojjechaa jechuudha. Kunis track is equal to document get element by ID testimonial track jedhee HTML nuti barreessine sana ID kennaaf jechuudha. Jalqaba gaafa maanuwaalii ofii keenyaan barreessinu ta'e ID sana immoo gaafa JavaScript an barreessinu ID HTML sana keessatti osoo isinitti agarsiisin darbee ID sana kennineef sana get element by ID jennee interact akka godhu taasifna jechuudha JavaScript keenyanii. So nuuf barreessaa jira jechuudha. I think xumureera jechuudha. Websaayitii keenya kana xumureera. So websaayitii kana kaa copy gochuudhaan dhaqnee raangoonii maal akka inni fakkaatu waliin ilaallaa jechuudha. Portfolio websaayitii jennee itti kennineefiira jechuudha. Websaayitii kana koodii kana copy gochuudhaan dhaqnee raangoonee ilaallaa jechuudha. Sorry. Okay, copy iddoo jedhu kun hin jira. Yoo jiraachuu baate gadi qabnee madadaa isaa copy gochuu dandeenya garuu iddoo kana copy kan jedhu hin jira jechuudha. So websaayitii kana copy gooneera. Code kan jedhu aappii isa kana jechuudha. Bilbila warri qabdanii warri bilbila qofatti fayyadamtan web code kan jedhu kana iddoo kanatti isarratti fayyadamuu dandeenya maaliif front end akka gaarii ta'e tiraan godhee nu agarsiisuu danda'a waan ta'eef jechuudha. Okay. Dhufeera waan ta'eef inni kun kan duraati kanaafuu faayila haaraa uumna jechuudha. Amma isa duraa keessatti separately ilaallee jechuudha. Walitti externally linkii walitti linkii goone walitti finneetu ilaallee akka inni integrate walitti ta'utti ilaallee amma immoo hundi isaatu bakka tokkotti hojjetamee faayilii takkittiidhaan nuuf kenname jechuudha. HTML faayiliidhaan nuuf kenname jechuudha. Yeroo hundumaa CSS-dhaan hin kennamu, JS-dhaan hin kennamu. Yeroo hundumaa sadan isaatu bakka tokkotti hojjenna yoo ta'e HTML faayiliidhaan AI nuuf kennuu danda'a jechuudha. Nurree bakka tokkotti galchuu dandeenya jechuudha. Rikoomandii kan godhamu garuu piroojeektiiwwan garaagaraa yommuu hojjennu fakkeenyaaf warri PC qabnu yookiin laapitooppii qabnu baakiindirree barannee warri jiru gargar hojjetamaa jechuudha. Maaliif salphumatti iddoo rakkoo yookiin piroobileemii horatee sirreessuudhaaf iirariiwwan adda addaa cheeggochuuf waan nu gargaaruuf jechuudha. So new file jenneeni HTML faayiliidha jechuudha. HTML faayilii fakkeenyaaf maqaa barbaade kennuuf hin danda'a jechuudha. Fakkeenyaaf max cal jedheetu maqaa kana fudhadhee max.html dha waan ta'eef xumura maaliidhaan dhumuus qaba isin jedhee HTML dhaan xumuramuu qaba jechuudha. .html dhaan xumuramuu qaba kanaafuu creating godha jechuudha. So creating gaafan godhu inni kun akka saambiliitti as keessa jira jechuudha. So isa saambilii isaan as keessa kaan kana keessaa balleessee kanan amma copy godhe sana paste asirratti godha jechuudha. So websaayitii kana asirratti paste godheera maal akka inni fakkaatu immoo raangoonee waliin ilaallaa jechuudha. AI'n akkamitti websaayitii develop gochaa akka jiru baay'ee nama ajaa'iba jechuudha. Raangoodheera waliin haa ilaallu. Okay, raangoodheera. Okay, raan ta'aa jira. Websaayitichi maal fakkaata kan jedhu waaw websaayitichi kana fakkaata jechuudha. Baay'ee websaayitii nama ajaa'ibudha jechuudha. Iddoo kanatti black colorii kana balleessuu dandeenya jechuudha. Laayitii optionii kana akka filannu nu taasisa. Waaw karaa adiitii jira. Akka kanatti kan maqaa koo John jedhee fudhatee maqaa koo waan inni ibsinee fi hi am John jedhee jira. Responsive design expertidha ani jechaa jira. Interact godhee haala namatti toluun websaayiticha kana hojjeteera jechuudha. Baay'ee namatti tola. Sarviisiiwwan nuti kennu landing page ni hojjenna, portfolio websaayitii, business website development hojjenna, websaayitii irra deemnee redesign goona, HTML, email template wantoota garaagaraa ni hojjenna kan jedhu. Haala kanaan interactive karaa ta'een nuuf hojjeteera. Baay'een websaayitii namatti toludha jechuudha. Waaw. Jalatti immoo fuutarii qaba, wantoota garaagaraa qaba, emailii. Social media linkiiwwan kana yoo barbaanne ofii keenyaa kan keenyatti galchine karaa sanatti redirect akka nu godhu gochuu ni dandeenya. So AI'n maal godhe websaayitii kana fakkaatu nuuf hojjeteera jechuudha. Fakkeenyaaf websaayitiin ani ofii kootii kan biraa ittiin hojjedhe yookiin immoo neetfilii irratti deploy godheera jechuudha. Sarvarii kireeffachuun dirqama miti amma hojiin keenya sun amansiisaa ta'utti neetfilii irratti upload gochaa hojii keenya sana laalaa deemuun ni danda'ama jechuudha. Neetfilii akkamitti hojjeta yoo ta'an koomentii irratti na gaafachuu dandeessu isinii deebisuu ni danda'a. So Telegram irratti liinkii isaa I think jira na fakkaata. Okay.
Okay, websaayitii isa kana na fakkaata. Sorry. Websaayitii isa kana na fakkaata dippilooyi kanan godhee ture. Isa kana jechuudha. Mee waliin haa ilaallu jechuudha. Kanaan dura AI hojjete jechuudha websaayitii kana.